keessatti dhalate jabaa jabaan dhalee sirnaan guddifate. Leenca roorroo jabduu fuuldura dhaabbatee shira waggaa meeqaa gootummaan kukkute. Hayyuu firaaf lammiin boruuf eebbifatee korma sabni bal'aan of dura aanfate. Hambaa dhiirran kalee kawaaqoon fakkaate leenca waadaa taaddee birruu jabeeffate. Yaa gooticha kaayyoo jaarraa abbaa gadaatiif alamuu qixxeessaa osoon dabsin guute. Yaa obsaa iccitii haaji adamsaa doo nu cufaaf baadhate. Gameessa gamnummaa oliiqaa gonfate. Jabaa elemoo qilxuu bakka ofii buusuudhaan dhalootaaf kennate. Gamna dhaamsa hayyuu onneetti qabate tokkicha kakumaa ka hunduu jaallate. Mi'aawaan sagaleen isaa daa'ima caaltee xiinxalaa dhuga'aa isa xiqqaaf guddaan itti walii galte. Morkataa waan jedheef waaqa ofii abdate nam tokko mi'ati miliyoon 50 al tokko uumamte. Aabba Jawaar Mahammad baganuuf dhalatte. Namaa fi bineensa dachiituu dubbatee dhagaa fi muknilleen jaalalatee himte. Waa'een gootummaa kee diina dhukkubsitee waan ati hin qabne sirratti tuuluudhaaf tulluu qochisiifte. Taatuus homaa miti diddiigamaa bulti firri cubbuun tuulte. Hoogganaa koo sumaa ka ummanni jaalate situ bulchuu jira kunooti har'allee mana hidhaa hasteette. Hidhaan warra dabaa hin cabsu hamileete Mandeellaa Oromoo yaa ka bilisummaa saba ofiitiif jecha jiroo fi dagate. Caayaan odaa shanii bariisoo siin jette walaabuu fi walloo wallaggaas awwaatte. Murtiin gadaa shanii qumbii siif kennite karrayyuuf booranni kormaan si eebbifte. Arsii fi jimmattiis bokkuun si filatte. Maccaa fi tuulamaa ituu fi humbannaan urgaa isiin jette gujiif baala irrattis baalliin sii kennamte. Arrabni kee xiyyaa ijjite immoo biiftuu haa taatu hangaate. Kuftee haa qurxamtu mugaleen cubbuudhaa tasitti qajeelte cinaachatti cabxee ciiftuus haararraa tutan ofii haa dhabdu dharti sitti aggaamte. Dukkanan baanetti waaqni si haa darbu gurmuu haqa malee dukkana si buufte. Yaa bariisoo sabaaf jecha roorrifame yaa qeerransa gogaa ofiitiif jibbame kutataa nuuf jedhee waa meeqaa dhandhame goota sodaan beeyne leenca haqaaf falme. Cubbuun si marsite ofiif walaa nyaattu hawwii sammuu nyaaphaa bubbeen haa fudhattu. Golgaa fi arrabni guuzni karaa dabaa irratti wal yaamtu albee ofii qaratteen murtee ofaa nyaattu. Ilmaaf ilmoo isii irraa ugguramtee dukkana haa seentu. Yaa bariisoo kiyya dhugaante haa baatu akkumati sabaaf cinqamtee dhamaatu. Mootiin abbaa haqaa teetiis haa dubbatu lallaba kee inni dafee haa awwaatu. Gufuu fi gufullaan si dura haa kaatu mi'aa sagalee tee hundi haa jaallatu. Yaa bariisoo kiyya bariin tee haa taatu. Hurriin dukkanaatun sirraa haa diigamtu biiftuun dhugaa waaqaa ammoo siif haa iftu. Gooftaan samii torbaa si bira haa dhaabbatu dachii fi samittiis dhugaan ta'e iyyitee cubbuu haa buqqiftu. Murtiin soofumarii diina kee haa cirtu siif ammoo gaachana milkii umrii guutuu. Halangee wayyoomaa tasitti kennamte si harka haa bultu. Waaqni sinuuf kenne gufuu tana kaasee gaara shiraas diigee ol si haa qabatu. Lallaba dhuga'aa kan ati iyyiteef inni haa awwaatu. Sagalee tee yaadee dheebotee dharra'ee koflaa fi tapha kee gootummaa onnee tee murannoo tanteessan waa maraaf rarra'ee xiqqaaf guddaan keenya dhufatantee eega ifni aduu guyyaa itti dukkanaa'e. Hayyootaaf maanguddoon qeerroof qarreen jirtu jedhimee lallabi koottos nuu bayi. Isiniifin jira nuun jedhimee maaloo akkuma kaleessaa nu keessa naanna'e. Onnee nutti horii akka kee bookkisi golgaa dharaa mulqii dhugaasan addeessi. Akka waaqoo guutuu akkumtaaddee birruu akka boota keetii qoma kee dhiibiiti. Kaayyoo ati hidhamteef icciitii jibbamteef jaallan kan kee wajji waan dukkana seenteef. Dhalootatti himii gootummaa barsiisii dhugaadhaaf hidhamuun kabajaa akka ta'e koottu nu garsiisi. Mandeellaa Oromoo yaa bariisoo keenna koottos nu bayiiti mee nu gammachiisi. Bariitu dhiyaate bariisolleen sumaa itti si haa bulchu gulantaa ganama irra si haa aansu irreete haa cimsu abbaan heera uumaa dhugaa fi dhugootee ifatti haa baasu ayyaanni Oromummaa. Dirreef soofumarii walaabuus dubbatte murtiin odaa roobaa bariisoo siin jette hayyuun odaa nabee bultumiis awwaatte bulluq bisilittiis qaalluun walii galtee waaqni akkasii tumsu hirbuun dhugaa taate. Haa ciramtu cubbuun dhugaatee marsite haa caccabtu irreen sakaaltee si hiite irreen hayyootarraa kabajaa mulqite mulqamtee haa kuftu qullaa ofii haftee kuftee hin hafini cabxee siin fayyini haa baddu naafattee jara haa waraantu lafeen gaara jirtu tabineensi nyaate. Diinnis haa dhaga'u akkati ol aantee arjummaa waaqaatiin Oromoo si argate.
bariisoo kiyya hoo yaa kagadaan bulchuu ayyaanni kee sabaaf haa ta'u gammachuu akka nuuf bariitee Oromoon ililchuu kaayaa fi kaayotee gooftaan haa bareechuu looyi cufa mooyi mirgaan si haa galchuu atii fi jaallan kee warri haqaaf jibbamee sakaallaa cubbuutiin hidhaatti guurame kumaatama maqaa keessan cufa waamee jechaan hanqata galataaf gootummaa onnee teessan himee isin abdii sabaa ifaa ummataati bu'ura waamaraa wabii dhalootaati shiraan hidhamtaniis dabaan jibbamtaniis kaayoon qabsoo haqaa galmoo fi ni geetti. Barreessee kan dhiyeesse Nasraddiin Adam Ardaa Dhoombir. Goota xiiqii hamtuu keessatti dhalate jabaa jabaan dhalee sirnaan guddifate. Leenca roorroo jabduu fuuldura dhaabbatee shira waggaa meeqaa gootummaan kukkute. Hayyuu firaaf lammiin boruuf eebbifatee korma sabni bal'aan of dura aanfate. Hambaa dhiirran kalee kawaaqoon fakkaate leenca waadaa taaddee birruu jabeeffate. Yaa gooticha kaayyoo jaarraa abbaa gadaatiif alamuu qixxeessaa osoon dabsin guute. Yaa obsaa iccitii haaji adamsaa doo nu cufaaf baadhate. Gameessa gamnummaa oliiqaa gonfate jabaa elemoo qilxuu bakka ofii buusuudhaan dhalootaaf kennate gamna dhaamsa hayyuu onneetti qabate tokkicha akka kumaa ka hunduu jaallate. Mi'aawaan sagaleen isaa daa'ima caaltee xiinxalaa dhuga'aa isa xiqqaaf guddaan itti walii galte morkataa waan jedheef waaqa ofii abdate nam tokko mi'ati miliyoon 50 al tokko uumamte aabba Jawaar Mahammad baganuuf dhalatte. Namaa fi bineensa dachiituu dubbatee dhagaa fi muknilleen jaalalatee himte waa'een gootummaa kee diina dhukkubsitee waan ati hin qabne sirratti tuuluudhaaf tulluu qochisiifte taatuus homaa miti diddiigamaa bulti shirri cubbuun tuulte. Hoogganaan koo sumaa ka ummanni jaalate situ bulchuu jira kunooti har'allee mana hidhaa hasteette hidhaan warra dabaa hin cabsu hamileete Mandeellaa Oromoo yaa ka bilisummaa saba ofiitiif jecha jiroo fi dagate. Caayaan odaa shanii bariisoo siin jette walaabuu fi walloo wallaggaas awwaatte murtiin gadaa shanii qumbii siif kennitee karrayyuuf booranni kormaan si eebbifte arsii fi jimmattiis bokkuun si filatte. Maccaa fi tuulamaa ituu fi humbannaan urgaay siin jette gujiif baala irrattis baalliin sii kennamte. Arrabni kee xiyyaa ijjite immoo biiftuu haa taatu hangaate. Kuftee haa qurxamtu mugaleen cubbuudhaa tasitti qajeelte cinaachatti cabxee ciiftuus haa rarraatu tan ofii haa dhabdu dharti sitti aggaamte. Dukkanan baanetti waaqni si haa darbu gurmuu haqa malee dukkana si buufte. Yaa bariisoo sabaaf jecha roorrifame yaa qeerransa gogaa ofiitiif jibbame kutataa nuuf jedhee waa meeqaa dhandhame goota sodaan beeyne leenca haqaaf falme. Cubbuun si marsite ofiif walaa nyaattu hawwii sammuu nyaaphaa bubbeen haa fudhattu. Golgaa fi arrabni guuzni karaa dabaa irratti wal yaamtu albee ofii qaratteen murtee ofaa nyaattu ilmaaf ilmoo isii irraa ugguramtee dukkana haa seentu. Yaa bariisoo kiyya dhugaantee haa baatu akkumati sabaaf cinqamtee dhamaatu mootiin abbaa haqaa teetiis haa dubbatu lallaba kee inni dafee haa awwaatu. Gufuu fi gufullaan si dura haa kaatu mi'aa sagalee tee hundi haa jaallatu yaa bariisoo kiyya bariin tee haa taatu. Hurriin dukkanaatun sirraa haa diigamtu biiftuun dhugaa waaqaa ammoo siif haa iftu. Gooftaan samii torbaa si bira haa dhaabbatu dachii fi samittiis dhugaan ta'e iyyitee cubbuu haa buqqiftu. Murtiin soofumarii diina kee haa cirtu siif ammoo gaachana milkii umrii guutuu halangee wayyoomaa tasitti kennamte si harka haa bultu. Waaqni sinuuf kenne gufuu tana kaasee gaara shiraas diigee ol si haa qabatu lallaba dhuga'aa kan ati iyyiteef inni haa awwaatu. Sagalee tee yaadee dheebotee dharra'ee koflaa fi tapha kee gootummaa onnee tee murannoo tanteessan waa maraaf rarra'ee xiqqaaf guddaan keenya dhufatantee eega ifni aduu guyyaa itti dukkanaa'e. Hayyootaaf maanguddoon qeerroof qarreen jirtu jedhimee lallabi koottos nuu bahi isiniifiin jira nuun jedhimee maaloo akkuma kaleessaa mukee sanaanna'e. Onnee nutti horii akka kee bookkisi golgaa dharaa mulqii dhugaasan addeessi akka waaqoo guutuu akkum taaddee birruu akka abboota keetii qoma kee dhiibiiti kaayyoo ati hidhamteef icciitii jibbamteef jaallan kan kee wajji waan dukkana seenteef. Dhalootatti himi gootummaa barsiisi dhugaadhaaf hidhamuun kabajaa akka ta'e koottuu nu barsiisi. Mandeellaa Oromoo yaa bariisoo keenna koottos nu bahiiti mee nu gammachiisi.
bariitu dhiyaate bariisolleen sumaa itti si haa bulchu gulantaa ganama irra si haa aansu irreete haa cimsu abbaan heera uumaa dhugaa fi dhugoote ifatti haa baasu ayyaanni oromummaa dirreef soofumarii walaabus dubbatte murtiin odaa roobaa bariisoo siin jette hayyuun odaa nabe bultumiis awwaatte bulluq bisilittiis qaalluun walii galtee waaqni akkasii tumsu hirbuun dhugaa taate haa ciramtu cubbuun dhugaate marsite haa caccabtu irreen sakaaltee si hiite irreen hayyootarraa kabajaa mulqite mulqamtee haa kuftu qullaa ofii haftee kuftee hin hafini cabxee siin fayyini haa baddu naafattee jara haa waraantu lafeen gaara jirtu tabineensi nyaate diinnis haa dhaga'u akkati ol aante arjummaa waaqaatiin orom si argate bariisoo kiyyahoo yaa kagadaan bulchu ayyaanni kee sabaaf haa ta'u gammachuu akka nuuf bariitee oromoon ililchu kaayaa fi kaayotee gooftaan haa bareechu looyi cufa mooyi mirgaan si haa galchu atii fi jaallan kee warri haqaaf jibbamee sakaallaa cubbuutiin hidhaatti guurame kumaatama maqaa keessan cufa waame jechaan hanqata galataaf gootummaa onnee teessan hime isin abdii sabaa ifaa ummataati bu'ura waamaraa wabii dhalootaati shiraan hidhamtaniis dabaan jibbamtaniis kaayoon qabsoo haqaa galmoo fi ni geetti barreessee kan dhiyeesse Nasraddiin Adam Ardaadho